Daawwattoota keenya kabajamoo, Halaal Show keessaa sagantaa keessummaadhaati kan daawwachaa jirtan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota TV Islaamaa akkasuma sagantaa Halaal Show, nagaa fi rahmanna Rabbii isinirratti haa jiraatu. Guyyaa har'aan tanaa imala sagantaa Halaal Show kan waggaa 4.5 akkasuma adeemsa haaromsa istiidiyoo sagantaa Halaal Show irraa dubbanna. Moggaasa caalaa sadarkaa olii nan jedhe, kanan waan hundaa caalee na waame jecha caalaa waan ardii nabiili somsuuf jedhee, yaa abdii giba ruuxiidha gaafan garoomu, onnachistuudha gaafan daagamu, qajeelcha haqaa gaafan gufadhe, sirreessa gaafan dilii muudadhe, lallaba rahmaan kan bilisummaa. Bismillah, wasalaatu wassalaam alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya, akkam jirtan? Nagaya qabna nuti, alhamdulillah. Akkuma seensa viidiyoo irra dhaggeeffattan, guyyaa har'aan tanaa imala waggaa 4.5 sagantaa Halaal Showii fi akkasuma haaromsa istiidiyootirraa bifa dokumentariitiin kan haasofnu taha. Sagantaa Halaal Show guyyaan nuti eegalle amata 4.5 dura Sabteembar 8, guyyaa Jummata, salaata Maghribaa booda bara 2020. Yeroon sun yeroo koronaa ture, ni yaadadha. Keessummaan guyya duraa dhiheessine Ibraahimii fi Yusuf Jaanii, obboleeyyan lamaani warra lakkuu isaan ture. Yeroo sanitti gaa namni waan san qindeessee sagantaa san hogganaa ture Aadam Umar Jaama, akkasuma Muhammad Ali kaameramaan. Yeroo sanitti sagantaa jalqabaa yeroo san eegalle jechuudha. Kutaa 12n qaraan yeroo san. Sagantaa gaa wanni jalqabneef sababni guddaan yeroo ammaa addunyaa irratti maali rakkoon, sababni dargaggeessi dabaa jiruuf yookaan kararraa maqaa jiruuf waan jiru itti ilaaleetiin maalirran gahee haga muraasa ilaaletti jechuun, dargaggeessi wanti dargaggeessa dabsu jiru sagantaa bashannanaa yookaan show waan jaaniin kana. Sagantaa waltajjii bashannanaa tana gubbatti isiidha jiddugalli badiidhaa, sagantaa akkanaa tana, sagantaa haraam jechuudha. Akkamitti jiddugala badii taati? Muuziqanyaa tokko, nama sirba baasu tokko fida, namni show qabu tokko fakkeenyaaf ni fida. Muuziqanyaan inni fide san namni fakkeenya godhata. Hayi, kun muuziqanyaa haarawaa, mee seenee haa laalu. YouTube isaa seena, achumaan bada namni. Intala takka tawaan fokkotaa daleeydu fida. Akkana intalti tun wallistuudha, maarree gooti, maal maal jedhaniif fidan. Isii tana namni fakkeenya godhata. Akkasuma polotikanyaa tartiiba hin qabne tokko dhufa sagantaalee akkanaa irratti. Isa kana namni fakkeenya godhata. Maalifi nama muslimaa tokko ha dargaggeessi lafaa ol deemu, dhaloonni lafaa ol deemu fakkeenya godhataa deemu hin uumne? Haarawa uumuu, hajiru immoo gurratti godhu, appreciate godhu, kabajaatti godhu, kan jirre immoo namaan wal barsiisuu qaba. Tanaafuu falli maali? Waltajjiin takka jiraachuu qabdi. Waltajjii namni nama achirra hirmaatu. Rakkoo hawaasaa achirra dubbata namni. Namni kun fakkeenya namaa ta'a. Yoo nama naman beeyne ta'e namaan wal bara. Waltajjiin akkanaa uumamuu qabdi. Yaada ja'uun itti seene jechuudha. Rabbiin nu gargaaree keessummaa 86, 7 akkanarra jirra ammaan tana. Amma torbaan kun 88ffaa, amata 4 fi baatii 2 yookaan amata 4.5 jennee qabachuu dandeenya. Waggaa afran kana keessa jijjiiramoota gurguddaa hedduun argeen akka dhuunfatti. Jijjiiramni guddaa san keessaa tokko sagantaan tun nama bira gahuu dandeessee jirti. Haa xiqqaatu haa guddatu, namoonni achirra hirmaatan ajandaa tokko set godhanii namaa kaayanii jiran, ajandaa tokko hawaasa harkaa qabu dubbatanii jiran, imala ilmii isaanii waltajjii tanarra dubbatanii jiran, muuxannoo polotikaa, akkasuma muuxannoo munshidootaa, akkasuma muuxannoo hooggantoota majlisaa, akkasuma bu'aa bayii abbootii qabeenyaa, akkasuma taphattoota kubbaa miilaa kan muslimaa. Ati roga jiru hundaan haga danda'ametti keessummoonni 87 kun waan bareedaa ummataaf dabarsanii jiran fuula duraafillee humna haaraa waan ammatti seennee jirra kan itti fufnu ta'a jechuudha. Ergaa bifa kanaan sagantaa seennee sagantaanis oowwitee booda an jidduutti ama takkaa fi baatii 3f sababa barnootaa adda mureetiin ture sagantaa. Waggaa takkaffaa, lammaffaa, waggaa sadaffaa hagan yuunivarsiitii turetti sagantaan deemaatuma turte. Dhufeetiin jidduun sabtii falada waraabee barumsatti deebi'a. Ammas yeroo garii jira yeroo simisteeraa. Simisteera kana boqonnaa jira guyyaa 10 wayi. 10 san dhufeetiin keessummaa 5-6 waraabee deema. Akka kanarra osoo jirruu seerri tokko bahe akka Itoophiyaatti. Seerri kun maal jedhaa? Namni amata 4ffaa yuunivarsiitii baratu hundi amata kanarraa eegalee qormaata xumuraa qormaata bahiinsaa exit exam jira. Namni qormaata san kufe hin eebbifamu seerri jedhu. Kanaafuu qormaata saniif qophaa'u jecha waggaa xumuraa yookaan waggaa dabare kana guutumatti sagantaa dhaabeetiin ture. Amata takkaa fi baatii 3 yookaan baatii 2. Sababa saniin dhaabeetiin maal jidduutti guutuma sagantaan hin dhiisamu haatti fufuu yaadni jiru nan dhufe erga na eebbifamee booda falli maali itti yaadeetiin obboleeyyan kiyya tokko tokko wal mari'adhee gariin hin dhiisin jaayin irra hedduun gariin immoo yoo deebitu ta'e abdeetiif godhi waan haarawaa deebi'ee jaa. Kana lamaan waliin ilaaleetiin abdeetiif godhanii istiidiyoo haarawatti yookaan biiroo haarawatti deebi'uun immoo baasittaa jiru inni bilaash hin jiru. Kana jiddugala godhachuun guyyaa takka murteesse. Maaliin murteesse? Bas deebi'uun qaba sagantatti immoo bifa haarawaan hin deebi'uu qaba. Bifa namni dhiifanneen, bifa istiidiyoo haarawaan, biiroo haarawaan, envaayiroomentii dalagaa haarawaan waan ajaa'ibaatiin deebi'uun qaba jeetiin akkasii abbaa qabeenyaa tokko dubbise. Dardara namni kun amma akkan an maqaa isa dhahu isaatu hin barbaanne malee silaayin maqaa dhee isa galatoonfadhe hedduu na gammachiisa. Kana nin gaafadheen wajji qaraane dardaraa bara Maadannuur mana barnootaa jadiidaa Direedawaa kana wajji qaraane dardara immoo abbaa qabeenyaati rabbitti haa ida'uuf nin gaafadheen ahoo akkana amma takkaa fi baatii 2 sagantarraa ture ammaan tana humna haarawaan hin deebi'uu fedha. Istiidiyoo yookaan biiroo haarawatti hin deebi'uu fedha adeera narraa tolchee jira. Afaan Oromoo gabaabaan makiinaa keessatti daqiiquma muraasa daqiiqa 2 takka hin ga'u. Kana maal naan jee warri baha Itoophiyaa kun yoo agartanii jiraattan namni karaa baha Itoophiyaa dhalate, namni karaa Affaarii dhalate, karaa Somaaliyaa dhalate yookaan karaa Harargee dhalate, Dirree Dhawaa maal maal warri karaa baha Itoophiyaa kun xaaxaan qaban. Xaaxaan qaban hoggan jiru waan haasa'uu fedhan qaxxeetuma haasa'u. Yoo hin taaneefillee hin ta'u jaan malee lubbuu namatti hin fidan. Kana isaan amala baha Itoophiyaa isin beektanii yoo sii godhuu fedhe boohoo fudhadhu siin jaa. Yoo sii godhuun feene adeera narraa gabbahi malee lubbuu nama guraaru maal maal hin jiru heddumminaan gadii tan. Kana gizeen itti dhaqu gizuma san battalumatti aboo sanaa sii jira. Guyyaa 2 eegi saaba tokkoon sirreessu jira. Guyyatti aanu Khamisa salaata asrii duratti siif hin naqaa je. Guyyuma san guyyaa 2 eega waan baanu godhee booda Khamisuma san narran naqee jechuudha. 100,000 dhibba osoo hin ta'in 100 maallaqa guddaa. Maallaqa kana naqee tolchinaa sii jiraa je. Rabbi isaaf haa jiraatu. Rabbi guyyaa namni namatti osoo hin ta'in rahmata Rabbiititti hajamu. Guyyaa qiyaamaa san Rabbi saffisaan saffisa liphuu ijaatiin siraaxirra isaa haa dabarsu. Hedduu haa galatoom isaat tolche waan kana jechuudha. Kana akkasi gaa erga inni gumaacha kana godhee booda isteeppiin itti aantu maali? Gara diizaayina istiidiyoo baasuu. Akkanuma osanii godhuu osoo hin ta'in diizaayina bareedaa tokko. Kanaafuu warra ekspiriyaansii qabu injiinaroota bira dhayu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Engineer Jabir Jamal Hussein Jama. I'm a civil engineer graduate, also a motion designer and a video editor. Tokkoffaratti design studio isaa akkamittiin hojjedhu waan jiru na hojii ilaala. Seera Islaamaatiin Rahmaan isaa seeree dachii Najaashirra nuuf. Faayinaali gaa akkana fakkaataa jechuudha istiidiyoon. Amma kan itti aansuu ilaallu kan lammaffaa kan ta'e design logo isaati. Zulmiif zullee deebuu ergaa dhugaa. Kan sadaffaa intro isaa kan itti dalageef kan wajjin ilaallu isaati inshallah. Lallabaa kanuura Islaamaa had waamichi jiru booji rahmata. Inshallah gaa introonis kana fakkaata. Waan na jirtaniif hedduu galatoomaan isiniin jaa karaa soybiitti isin deebisa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bajee Jaabir hedduu haa galatoomu, kana durallee waa hedduu wajji hojjechaa ture. Design inni tolche san hojitti hiikuudhaaf an Dirree Dhawaa deebi'ee jechuudha. Istiidiyoo dalaguuf gara jaarmayaa yookaan gara haaromsaa seenuuf. Moggaasa caalaa sadarkaa olii nan jedhe kanan waan hundaa caalee na waame jecha caalaa waan ardii nabiili somsuuf jedhee yaa abdii. Giba ruuxiidha gaafan garoomu onnachiistuudha gaafan daagamu. Qajeelcha haqaa gaafan gufadhe sirreessa gaafan dilii muudadhe lallaba rahmaan kan bilisummaa anaan godhachuuf. Asirratti wanni osoon hin xuyne, wanni nan dabruu hin feene maali? Dalagaan tun dalagaa tiimaati. Dalagaa namni tokko akkanumas subii lafaa ka'ee fuula dhiqatee dalagu osoo hin ta'in waan gareen dalagamu. Garee jira warra editingiidha. Garee jira warra xalayaalee ragaa ta'in namaa kan nu tolchitu. Garee jira garee gorsitootaa, torbaan kana osoo akkana goote. Torbaan kana osoo akkana goote. Garee jira garee graphics designerootaa. Garee jira garee sagantaan gizee live dabartu, especially baatii takkittii dabarte tana live Facebooka kiyya irratti dabarsitu, dalagaan siitu tanu Facebooka kiyya irratti live dabarsu sagantaa tana jechuudha. Asuma keessa garee jira warra dalagaan isaanii keessummoota kana naa dubbisuudha. Egaa nama hunda wayii wal beeyna garii namarraan itti dheeta. Kun hundi haa galatooman, waan nama rifachiisu akkasuma waan nama gammachiisu kun hundi baasii malee na hojii dalagaa. Baasii malee alallah jechuudha. Rabbi irra dhiisanii rabbi jecha. Hedduu haa galatoomanii, environmentii bareedduudha. Anis baasii malee waan hin dalaguuf bilaashitti, isaanis warra bilaashin na hojii dalagu haa galatooman. Fiigaa guyyaa eebba istiidiyoodhaa xalayaalee barbaachisu, xalayaalee ragaatii fi xalayaalee namaa kennaman akkasuma injiinar argantu dalage. Achi booda akki kun hundi dhumee istiidiyoon haaromni akkam akka fakkaattu mee wajji haa ilaallu. Rabbi koo gubbaanaa ka'uuf daandii naasaqu isan baqadhu toltuu laagadhee milkiirraa maqu isaa dhiifamaa dhikkaa hin qabneen olaanaaf banu isanii fadhee qooda koo darbuu ol seenuu goonu. Yaa Rahmaan mannaanii qalbii koo naaf banii. Bismillah, hunoo istiidiyoon akkana fakkaatti. Hunoo istiidiyoon tana fakkaatti. Akkuma isin garsiisne istiidiyoon akkasuma biiroon haaromni tana fakkaatti. Akka istiidiyoottis akka biirootti itti tajaajilamna gizee gizee asiin gamanaan hadaaratu Harar al-Islaamiyyaa jaa, qaroomina Islaamaa ha Harar jechuun. Waan kana wanni asirra godheef waan hin dhalootaaf gama Harar yookaan gama Harargeetti dhaladheef osoo hin ta'in qaroominni Islaamaa tangible heritage ka ta'e hambaaleen seenaa ta yeroo ammaan tanaa qabatamaan nu hafte muraasa nuti akka musliimootatti. San keessaa guddaa fi qaroominni keenya qaroomina Harari. Tanaafin bakka tana bakka mul'attu takka akka dhaloonni qaroomina isaa kana yaadataa if utubaa deemuuf bakka tana keenye fatanaan garagaraa isii qunnamaa osoo deemtu haga ilaa 1887 Januwaarii keessa haga Battle of Calanqoo irratti qaroomina ture jechuudha. Qaroomina kana keessa Musliimoonni hoggansa Amiir Nuur ibn Mujaahidiin Gilaawudiyoos kan moohan qaroomina kana keessa yeroon daldalaa bareedduun Muslimni itti daldalachaa ture, yeroon nagayaa qaroomina kana keessa ture. Akkasuma qaroomina kana keessa ture Imaamu Ahmad bin Ibraahim Al-Ghaaziin achi hubatarraa ka'ee haga ilaa xarafa biyya teenyaa, Horn of Africa, kanifii fi bulchuu danda'een yeroo Harar tana. Akkasuma gaa jogolli kun Amiir Nuur ibn Mujaahidiin hundaa'ee weerara garagaraa irraa if ittisuuf. Tanaafuu kun qaroomina keenya, qaroomina kiyya, qaroomina keessani, seenaa teenya tahafte jechuudhaan bakka tana keenya jechuudha. Gamana gizee dabarree badhaasota garagaraatii jira. Dhaabbanni garagaraa akkasuma obboleeyyan kiyya kan garagaraa jechuu dhaabbata garagaraa irraa nu badhaasan. Gamana gizeen isin deebisu asiin gaa xarapheezaa fi kursiilee jira. Gamanaan Halaal Show jaa. Islaamummaan waliidhaa roga cufaan dagaagu teessi dhaadannoo keenya kan yeroo maraatii asiin jira. Gamana gizee deebine Mamlakatu Jimma Islaamiyya jaa. Qarooma yookaan qaroomina Muslimootaa kan Jimmaa jechuudha. Qaroominni Muslimootaa kan Jimmaa biyya teenya keessatti bu'aan inni buuse guddaa. Bu'aalee san keessaa guddaa fi inni ijoon mootummaan Jimmaa jiddugala daldalaa, akkasuma jiddugala nagayaa, jiddugala ilmiin irraa raabsamtu, jiddugala qaroominaa fi magaalummaan irraa raabsamtu ta'uudhaan tajaajilaa turte. Tanaafuu qaroominni bakka na bu'u an akka Muslimatti kan yeroo ammaan tanaa jiru, tangible heritage ka ta'e, ka amma nu hafee jiru, ka qabatamaan jiru, qaroomina Hararii fi qaroomina Jimmaati. Tanaafin lamaan kana wal moggaa kaaye jechuudha. Qaroominni hedduu jira. Masjida Najaashii fudhachuu dandeenya. Mootummaa Islaamaa torban ta Itoophiyaa keessa turtes fudhachuu dandeenya. Immoo qabatamaan hin jiru. Jaarmeeni hafe tokko hin jiru. Dirree Sheekh Husseen ni jira, Soof Umar maal maal. Kun immoo more Sufismiin yookaan waan birootiin waan wal qabatuuf nama wal mormisiisa waan jiruun lamaan kana filachuu dandeetin jira. Jiddumaanuu an akka nama dhuunfatti, akka nama digirii jalqabaa barumsa seenaatiin eebbifamee digirii lammaffaa yookaan mastersillee barnoota seenaatiin barachaa jiru tokkotti Abbaa Jifaariif kabajaan qaba. Saahibul Jalaala Al-Malik Muhammad bin Daawud Al-Mulaqab bi Abbaa Jifaar. Isaan kun namni hedduun Abbaa Jifaar wanni komatuun akkanaa Abbaa Jifaar bar Minilikiif gabbaranii turanii maal maal jechuudhaan yeroo komiin irra ka'u garra. Immoo isaan Minilikiif gabbaruun sun yeroo sanitti Islaamummaan akka dagaagduu fi Islaamummaan akka dhabamiinsa jalaa najaa baatee eewaltu akka sababa ta'e tokko Abbaa Jifaar. Osoo yeroo sanitti Abbaan Jifaar gabbaruu baatee yookaan yeroo sanitti Abbaan Jifaar Minilikiif jiziyaa yookaan gibira kafaluu baatee, yeroo san Musliimoonni Walloo akkuma beektan Boru Meedaa Council irratti, councila Boru Meedaa irratti dhumanii turan gaafa Atsee Yohaannis. Gamanaan gizee deebinu Musliimoonni Hararilleen dhumanii turan Calanqoo irratti jechuudha. Achi gizee deebinu Musliimoonni karaa Arsiitis dhumanii turan Battle of Azuulee irratti yookaan Aanolee irratti. Yeroo sanatti Abbaan Jifaar Minilikiif gabbaruun yookaan gibira kafaluun Islaamummaan akka eewalamtu godhe. Muslimootaa fi sheekota hedduutu dhufee Wallorraa dhufee Jimmatti dheessuu ture Islaamummaa isaatiin jechuudha. Kanaafuu nama hedduun harkaa yeroo Abbaa Jifaar akkana gabbaree inni bitamtuudha maal maal namni jiru. Namni Abbaa Jifaar bitamtuudha jechuudhaan komatu nama lama. Yookaan inni nuu hattuudha, jibbaa Muslimaa qaba, yookaan immoo hubannoo seenaa hin qabu namni Abbaa Jifaar saniin komatu jechuudha. Yeruma zamanuma Abbaan Jifaar Minilikiif gibira kafalaa ture sanitti yeruma san booda xiqqoo turee bara 1892 irratti. Mootiin Kumsaa Maroodaa jedhamu karaa Laqqaana qabdi yookaan karaa Wallaggaa kana mootiin Oromoo jechuun Minilikiif gabbaree ture yookaan Minilikiif bitamaa ture yeruma sanitti jechuudha. Immoo takka eegasii maqallee jijjiirate, maqaan isaa gara Habtamaariyaam Gabra Egzaabeer Maroodaa jijjiirame. Takkaan agarree nama Kumsaa Maroodaa sababa inni Minilikiif gabbaraa tureef nama Kumsaa Maroodaa komateen agarree, warra poolitikaa Abbaa Jifaar komatu kana namoota muraasa jechuudha. Yeroo Abbaan Jifaar immoo gibira kafalu sagalee hedduu dhageessa gamanaa gamansi jechuudha. Akkana inni gabbaree ture, isin warri Jimmaa akkana maarree, sagalee hedduu dhageessa. Immoo nama tokko nagarreen haa ummata Wallaggaa sababa Kumsaa Maroodaa Minilikiif gabbaraa ture sanii jecha nama Wallaggaa komate nagarreen. Gizee dubbiin warra Jimmaarra dhufe immoo Jimma keessa nama qabna malee, lafa qabna malee nama hin qabnu, maal maal haasoo ja'amuu deema. Maaliif ta'e kun? Jara kanaatu muslima naman dhagahan. Muslimoota dhukatti, muslimoota abboota isaaniitu qaroomota dhukatti, warra qarooma qabu. Hattaa duriyyeen isaanii raddaatiin makiinaa nama salaata fardeessu karaa Jimmaa kanatti. Ummata kana maaliin gaddahuu qaban jechuun, warri siyaasaa hundaan miti, namoonni muraasni keezii gabbaraa tana kaasanii akkana abbaan keessan akkana ture, maal maal jecha gabbaran. Nama biroo ka yeroo sanitti gabbaraa ture immoo hin tuqan. Maalifi kun muslima haa. Kana hoggan jiru ummata birootiif jibbaa qabnaan miti. Namni laa ilaaha illallatti amanu hundi obboleeyyan kiyya, obboleeyyan keenya. Immoo yeroo ammaa qaroominni nuu hafe kana mallee walin lolchiisne lamaan kana. Amma yoon fidee qabrii Najaashii as kaa'e qaamni komatu jiraachuu mala. Yoon fidee as bakka dirree Sheekhanaa Husseen kaa'e akka birootti hiikama. Akka bifa bid'aa, bifa shirkiitti hiikama. Kanaafuu qaroominni wal nu lolchiisne lamaan nu hafe kana jechuu malee, obboleeyyan keenya kan naannoo biraatiifis kabajaa guutuu, jaalala guutuu qabna. Bifa kanaan tana fakkaatti jechuu istiidiyoon. Hedduu nu galatooma, sagantatti isin deebisna. Daawwattoonni keenya akkasuma obboleeyyan keenya, daawwattoota keenya jecha jiru kana dilas fayyadamuu fedhan, obboleeyyan keenya isin. Obboleeyyan keenya, wanni naa beekuu qabdan guddaan sagantaa Halaal Show as booda humna haarawaan itti seeneetiin jira. Immoo sagantaa tanarratti torbaan hunda sagantaa dhiyeessuu hin danda'u. Gamanumaanuu kabajaa wajji akka irra naa dabartan, akka dhiifama naa gootan isin gaafachuun barbaada. Torbaan hunda wanni sagantaa dalaguu hin dandeenyeef guddaan sababa abbaa lama. Sababni duraatii fi ijoon barumsan eegale. Ammuma digirii baatii 2 dura eebbifamee, amma yeroo ammaa Yuunivarsiitii Haramaayaatti masters in history, masters digirii lammaffaatiin barachuu jira. Isniinarraa haga Jummataa. Sabtiif alada immoo business administration masters lammaffaa barachuutti jira. Masters sadaffaa, masters shari'aa halkan halkan barachuutti jira. Sadeen kana barachaa biddeena fi jalas fiiguun ni jira, sagantaa dalaguunis ni jirti. Tanaafuu walitti hin deemu. Kanaafuu wanni baay'ilama isin seenuu barbaadu, hagan dandeetti torbaan lamatti tuggu takka sagantaa dhiheessuun hin mokkora. Immoo torbaan hunda narraan eeginaa isiniin jechuun barbaada kabajaa wajji. Kabiroo wanni daawwattoonni kiyyanaa beekuu qabu, September 8 guyyaa Jummataa salaata Maghribaa booda bara 2020 yeroo jalqabaatiif ergan sagantaa Halaal Show jalqaberraa eegalee haga irraa for free yookaan natsaan dalagaan bilaashitti. Bilaashitti, damooza malee. Akkana jechuun dhaabbanni wajji dalagu, dhaabbanni TV Islaamaa damooza naa kafaluu didee miti. Hojii fi damoozni waliin gitu waan ta'eef, damoozni dhufu kun wanni inni sagantaa tanarraa cover godhu muraasa waan ta'eef, tanaafuu qaamni biroo ka damooza kanatti haajamu yookaan ka haqa godhatu fudhatee an akkanuma bilaashitti dalaguu murteesse. Amata 4 fi baatii 3 yookaan walakkaa oliif. Kana yeroon jiru obboleeyyan hedduu jira haa jalqabbii sagantaa irratti na wajji turan, na utubaa turan jechuu, hoo akkana dalagi, maal maal, obboleeyyan hedduu jira. Akkasuma wajji keessummaa 65 ol an kiishuma kiyya irraa hin dalage maallaqa kiyyaan. Awwaanin dalagee harkadhee fi waan Rabbi naa kennu hunda sagantaa tana irratti hin baasuu ture amata 4 cinaa oliif. Amma immoo Ammas baasuutti hin fufa. Hin dhiisu. Immoo yeroo ammaa daran akka humna haarawaan deebinuuf, sagantaa bareedduudhaan, quality bareedduudhaan, production bareedaadhaan akka deebinuuf haga danda'ametti hin dhaabu, ittiin fufa. Immoo more dalagaa tana yoo adda qooddanne bareedaa deema, sagantaan itti fufinsaan deemti jechuudha. Kanaafuu kana hubannoo keessa galchinee, isin obboleeyyan keenya daawwattoonni kiyya, lakkoofsi asii gadirra agartan kun lakkoofsa marketing manager sagantaa Halaal Showii. Isarratti dawwaltanii waan jiru adda baafattanii, namoonni oomishaa fi tajaajila keessan beeksifachuu feetan sagantaa tiyya irratti, akkasuma namoonni sagantaa Halaal Show utubuu barbaaddan, hunoo bilbilli kana wajji daleene jechuu as booda. Hunda dura Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaaf akkaataa mara keessatti, balloo irrattis, dhiphoo irrattis, toltuu irrattis, akka hunda irratti galanni Rabbiiti. Itti aansuudhaan haadha abbaa kiyya kanifiifin akkanan addunyaarras dhufuuf sababa naa ta'an lamaanuu galatoonfachuun barbaada. Obboleeyyan kiyya saddeettanuu walirratti galatoonfachuun barbaada. Maatii tiyya, firoottan kiyya hundaan shukrannaa galatoomaan ja'anii, ammallee sagantaa tana yeroon eegaluu nama gaafan an nam tokko nan beeyne natti amane dandeettiiti. Gaafan an wujuudarra hin jirre immoo inni dandeettii fi passionaa fi energy nan qabu, energy nan islaamummaaf qabu tana na keessatti arkee ol na baase, obboleessa kiyya Abdulaziz Ahmad Umar hedduu galatoomin ja'ani. Ustaaz Abdulaziz Ahmad Umar jechuun gaa yeroon dura sagantaa jalqabuu fi akkasuma jidduutti dabree dabree yeroo isaa mijjaa'e mara nama economically sagantaa utubuu ture, haa galatoomu. Akkasuma TV Islaamaa haa saatalaayitii isaatirraa torbaanitti daqiiqa 55 yookaan sa'aa 1 guutuu naa kan saniinis hedduu naa galatoomaan ja'anii, TV Islaamaa amata 4 cinaa wajji daleynu kana keessatti kabajaa fi nagayaan wajji deemaa jirra. TV keessan isinis irraa fayyadamaa, gamanumaan an sagantaan dhiyeessa, isaan yeroo qilleensaan naa kannan jechuudha. Amata 4 walakkaa kanatti anumaatu osoo naan mijjaa'in jidduu utaala malee hanqinni isaanirraan gama kiyya seene hin jiru. Haa galatooman. Hoogganaan TV Islaamaa keessaa Sheekh Muniir akkasuma Ustaaz Shamsuddiin haa galatooman. Akkasuma obboleessa kiyya istiidiyoo akkana fakkaattu naa tolche, hedduu haa galatoominninis. San qofaan mitigaa, obboleessi keenya Mo'aaz Sheekh Abdul Fattaah illeen akkaataa adeemsa haaromsa istiidiyoo kana keessatti yeroo durarraa haga dhumatti irra dhaabbatee daleessisaa ture. San qofaan miti, akkaataa sagantaan bareeddu tana keessa cufa namni keessa jiru isa as deebii sagantaa tana akka more bareedduuf waa hunda ta'ee namni directingiin sagantaa Halaal Showuu kasaati, isaa duuba direct godha. Obboleessa keenya graphic designeraa fi editara Mu'aaz Sheekh Abdul Fattah hedduu haa galatoomunninis. Itti gaafatamaan istiidiyoo TV Islaamaa kadamee baha Itoophiyaa kabajamoo Ustaaz Adam Husseen directorri jechuu, innilleen hedduu haa galatoomu. Waggaalee dabare kana warra yaadaan nu waliin ture isaanis haa galatooman. Akkasuma nama yeroo jalqabaatiif, keessaafuu yeroo bakka nuti Halaal Show dur itti waraabaa turre, istiidiyoo dursan jechuu, yeroo bakki sun tolu haala hunda mijjeessuu fi tartiibota hunda tolchuu fi waa hundaan na cinaa ture, kabajamoo gargaaraa Profeesaraa Fiilaa Ahmad, hojii gaggeessaa ol'aanaa hospitaala Hiwat Faanaa Haramaa Yuunivarsiitii jechuu, isaanis galatoomin ja'an. Akkasuma obboleeyyan kiyya kan jalqabarraa gaafan sagantaa tana eegalu Aadam Umar, Samiir, Ismaa'il editingiidhaan, akkasuma Hamdii cameramaanii fi editingiidhaan, Muhammad Ali cameramaanii fi editingiidhaan, Muhammad, hundi isaanii haa galatoomanii. Isinis obboleeyyan kiyya daawwattoonni kiyya waggaa dheeraa kana na wajji turtanii waan na daawwataa turtaniif hedduu naa galatoomaa, Rabbi isin haa kabaju. Bal'inaan sagantaa Halaal Show humna haarawaan itti seennee jirra. Hedduu naa galatoomaa, shukran. Islaamummaan winiidha roga cufaan dagaaguuf teessi. Salaam alaikum. Moggaasa caalaa sadarkaa olii nan jedhe kanan waan hundaa caalee na waame jecha caalaa waan ardii na bilisomsuuf jedhee.